Kamisa galee, kamisa eega kamisa viidiyoon irraa maranii ilaa hanqa sabtii ganama subii viidiyoon irraa maranii, ani maalan dhiisne isa viidiyoo kanan beeku, ani dalagaan deemaa sa'aana kuchiistanii jeetiin lola isaanii saahibban isaa. Gaafaan gale san hojii nan eegalu torbaantii meeshaa biyya irraa bitanii kara biyya alaa fa'aa ergu. Oh. YouTube irraa meeqa argatta? Laakiin tana caalaa yuutuubni yoo dhabuma ta'e wanni hedduu hedduu na gaddisiisaa maali, hordoftoota kiyya dhabuudha. Amma dur viidiyoo namni 15,000 faan laalee like 100 faa qabu jira. Viidiyoo namni 50,000 faa laalee like 200 300 qabu jira. Amma maal? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kan na daawwattan, akkasumatti har'aan tana viidiyoo haariyaan isinii dhufne. Viidiyoon har'aa kun akkuma beektan qophii teenya gaaffii deebii YouTubera gaafadhu waa'ee YouTuberraa, akkasumatti konoota har'aan tana umma kaanuus qabadhee isin dhiyaadhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkam jirtanii? Rabbiin fayya qabdanii? Alhamdulillah rabbil alamin, nuti fayya qabnaa, numa jirraa, jajjabaa isin jajjabaa. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli haal, har'aan tana umma kaanuus maaliif asitti si dhiyeesse, channela kee irratti gaaffii deebii si gaafadhu deema. Gaaffii si gaafadhu maali yoo jette, waa'ee YouTuberraa si gaafadha. Atis akkasumatti naa deebisuu qophii qabda. Inshallah. Inshaallah. Haasawusti dheeressinu karaa gaaffii tokkoffaatti dabarra. Gaaffiin tokkoffaa akka jiru, YouTube yoom eegalte? YouTube bara 2019. Bara 2019. Dura eegalte. Addan dhaabne? Namaatu jira eegalee dhaabee ammas utuu amata tokko taa'e fa'aa achi booda oh La, hin teenya amata takka. Ittuma fufte. Ittumaa filannoo inni kun jireenya keenya, hojii keenya. Hordoftoonni irra guddaan osoo fi itoo maallaqa dalagaan beekne dura isin hojii hin qabdanii kaasirraa iyyaa ooltan nuun jaan beekte. Wanni kun hojii teenya ta'uu amma baranii jiran garuu nuuf dalagaadha. Dalagaa tiyya waan taateef eegaaniifin eegalee abadan hin danda'amne. Okay. Gaaffii lammaffaa, eenyu kan dura hamilee si godhee YouTube eegalsin jedhe? Yaasin Najjaash. Yaasiin. Duraan wanni kun maallaqa dalagaa wanti hin fakkaattu beekte. Mana arabaatiin dalaga kamisaan gala. Bultii osoo hin kaanus hin galin dura. Oguu kamisa galee, kamisa eega kamisa viidiyoon irraa maranii ilaa hanqa sabtii ganama subii viidiyoon irraa maranii, ani maalan dhiisne isa viidiyoo kanan beeku, ani dalagaan deemaa sa'aana kuchistanii jeetiin lola isaanii saahibban isaa. Wanni kun booda bakka guddoo geessaa ni beekamtaa, maallaqatti argattaa, waan kana hojjedhu je'ee jechuudha kana kakaasee Yaasini. Garuu ani waan kanaan qaanii fi maallaqa isaa ijaan hin arginitti dhugaa himuuf abaddan maallaqa irraa argadhe jee xiqqishu takka illee itti rafee hin beeku, takka ammaas isa abdaddee dalagaa tiyya dhiisee hin beeku hanqa maallaqni isaan dhufinitti. Egaa maallaqni isaa dhufe garuu wanni kun hojii kiyyaa, waan kana riskii irraa hin argadhaa jeetiin jabeessee, Yaasiin caalaa an jabeessee hojjechuu eegale jechuudha. Okay, bareedaadha. Gaaffii sadaffaa akka jiru, aya ati oguu YouTube seente dura, oguu YouTube seente tokkoffaan maallaqaan irraa argadha jettee seente moo namaan waa barsiise, namni waa narraa masalan oguu namni diraamaa fa'aa dalagu, diraamaanis barnoota beekte, diraamaa akkanuma kaaniin dalagan, namaa waa barsiise jettee seente moo maallaqaaf seente? Wanni duraa kan maali? YouTube jechuudha. Hamilee Yaasin jajjabeessuuf hin seene takkaffaa. Gaafaan dura seenu yoo taate. Gaafaan dura seenu yoo taate hamilee Yaasin, wanni kun waan abbaa mana kiyyaa ta'eef, waan kana hamileedhaan fedha. Waan kana bakka guddoo irraa geenye jeeti abdatee irratti hojjechuu fedha. Hamilee isaa jajjabeessuufiin isaa wajjin dalaguu ture takkaffaa dura jechuu gaafaan eegalu. Eegammoo waan kana walirraa argatanii eegalee takkaffaa jireenya mataa kiyya irraa jijjiiruudhaaf, ilmaan kiyya, yaani waa hedduu jireenya kiyya waan hojii kiyya ta'eefis irraa illee maallaqa argachuudhaafis niin dalaga. Dabalatee ammas ta sadaffaa irratti eegaanii fi hordoftoota hore booda, eeganii fi namni commentii babbareedduu na barreessu, umma kaanus beekamee, kaa umma kaanus tahee kaanus beekanii, haadha nama na beekanii, na kabajanii, anaa fi asii waliin nu harkanii beekame booda irra caalaa wanni na fardiidha, wallahi rabbuma garaa kiyya harka irra caalaa hordoftoota jechuudha. Jaalala hordoftoota. Jaalala hordoftoota isaan naa qaban san, jaalala isaanii san, waan bareedduu irraa arguu qabanii, waan takka, yaani waan isaan irraa faayidoon takka hojjechuun qaba, waan isaan fakkeenya irraa fudhatan takka hojjechuun qaba. Irra guddaa, wallahi irra guddaa, yaani san booda lameen san booda Yaasinii fi maallaqa booda hordoftoota kiyya jechuudha ittiin akiraatanii fi fardii hamileedhaan hojjedhuuniif, jaalala isaanii tana akka isaan inshaallah ganaaf illee natti muufannee, isaan illee akkanuma na jaalatanii akkanuma waliin nutti fufnu abdiin qaba. Jaalala isaaniitii hunda irra fardi wallahi. Inshaallah isaan hundinuu si jaalatan. Akkuma viidiyoo keetti ilaalanii commentii like si godhanitti si jaalatan. Inshaallah. Okay, karaa gaafii itti aanutti dabarra. Gaafii itti aanu matalan rabbiin itti fedhini YouTube kun dhaabbate yoo jedhan, addunyaa kanarraa YouTube dhaabbatee waan YouTube hin jiru aalama kanarra dhaabbate yoo jedhan, maali hojiin ati itti yaaddu dura keessee kanaan eegale jettu? Wallaahi, hojiin kanaan eegale jeetti yaadu YouTube qofa irratti abdatee namni jiraachuu hin qabu. Amma inshaallah rabbi ol haa qixxeessuuf, Yaasin biyyarraa YouTube waan hin ta'in hojii biraa eegaluuf deemaa jechuudha. Inshaallah. Inshaallah yoo rabbiin haala mijeessee fi ani immoo akka mataa kiyyatti yoon ifin kan ifin dalagu ta'e, inshaallah biyya tana keessaa yeroo muraasa booda niin gala. Gaafaan gale san hojiin ani eegalu kontorbaandii meeshaa, ani meeshaa biyyarraa bitanii kara biyya alaa fa'aa ergu. Gaafaan galee amma inshaallah rabbi yeroo muraasa keessa nu haa galchu, galiinsa ummatumaa nu yaamessuma eeggachuu jirra. Gaafaan gale san YouTubeni dhabamuu osoo hin ta'in, oduma YouTubeni jiruuti hordoftoota kiyyaafis viidiyoo gad lakkisaa. YouTube cinatti. Hojii biraatis dalagaa jechuudha. Yoo ni YouTubeni kun dhabama ta'u ta'ellee, hojiin an qabadhee abdadhu san inshaallah hojii tiyya godhee jechuudha. Yoo YouTubeni jiraatellee hojii tana gaafaan dura gale bismillah jee hojii nan eegalu deemu tana inshaallah rabbi naaf olaa qixxeessu. Yaasinleen akkasumatti hojii biraan amma eegalu deemu du'aa godhaaf rabbi. Inshaallah bakka inni fedhu haa gahu. Laakiin tana caalaa YouTubeni yoo dhabuma ta'e wanni hedduu hedduu na gaddisiisaa maali? Hordoftoota kiyya dhabuudha. Hordoftoota ka YouTube irra wal dhabnus karaa biraarra wal beekna. Social mediaan hedduu. Miidiyaan hedduudha. Facebookuma irratti viidiyoo gaggabaabaa akkan isaan hin dhabneef maallaqa jecha osoo hin taane viidiyoo gadhiisaa inshaallah. Inshaallah. Rabbiin dhabamsiisin gaafii. Hin dhabamsiisu inshaallah, hin dhabamsiisu. طيب، gaafii itti aanu maal jaa? Gaafii itti aanu, YouTube irraa meeqa argatta? Wallahi YouTube irraa waan hedduun argadhu. Keessaafuu YouTubeni afaan Oromoo hedduu dadhabaadha. Silaa afaan Arabaa fa'aa takka afaan Faranjii takka immoo afaan Amaaraatiin hojjetamee beekamte. Hanga silaa afaan Oromootiin beekamne kana silaa afaan biraatiin beekamne, maashaallaa. Agalli ishee baatiraa $20,000, $30,000 arganna. Laakiin waan afaan Oromootiin ta'eef baatirraa hanqana jee madaaluu hin danda'u, hanquma viidiyoo. Baatirii adda dhaba. Wal dhaba. Wal dhaba. Baatii Wal tana yoo dhaba. duraa 200 argatte, baatii dhuftu 300, baatii dhuftu yoo 500 argatte, baatii dhuftu 1000, baatii tana yoo 1500 argatte, if duuba faa deebi'ee 500 fakka deebi'a. Akkuma hordoftootaati. Hordoftoonni طيب hedduu yoo ilaalu. Akka yaada keetitti maaliif YouTubeni Oromoo akkanatti gad xiqqaate? Maaliif maaliin isaa hin guddanne? Maaliif daawwattootni hedduu miti? Biyyoon isaa guddaa miti, akka Arabaatii fi akka Amaaraa fi akka masalan Chaayinaa fa'aa gurguddaa miti bileesh. Maali mushkilaan? Mushkilaan Akka yaada nuti amma keetitti. Wanni namni irra guddaan nu hordofne, afaan Oromoo wanni bakka guddaa gahee namni hedduun hin laalleef, takkaffaa warri biyya keessaa nama muraasa, 5%, 10% kan ulaalu. Ka biyya namaa keessa jiru, ka kontiraataan dhaqee, ka taariba dhufee, ka suudii jiru 100%, 60% kan ulaalu jechuudha. Biyya teenya keessa hedduu namni hin babal'anne YouTubeni kun. YouTube ilaaluun immoo mataa kiyyaaf gaafii asinitti nana qusan, YouTubeni kun maallaqa hojjetaa takka immoo waan irraa laalanii maallaqa jee laalu xiqqishumaan araba laala bas, waan hin biyya arabaa kan keessa guddadhe arabaan hordofa ture. Wanni afaan keenya hedduun babal'atiniif namni keenya hedduu guddatee hin jiru, hedduu social media kanarratti wanni kun nama fayyadaas hin beekanii, silaa nama fayyadaa beekaniifiifuu Oromoon irra YouTubera gurguddaadha jechuudha. Laakiin YouTuberri afaan Oromoodha 100,000 qabu, 200,000 qabu hin jiru, ni takkata. 200,000 qabu ni takkata jechuudha. Saniifuu hooma nuti gabrummaan mataa keenya gubbaa jirtuuf, gabrummaa jiruuf, hojii jala fiinuuf hin dhaqqabnee fi namni wallaahi nu dhaqqabu. Amma namni sa'aa 24 mucaan xiqqishaan amata 5tu online irra taa'ee taa'aa bula jechuudha. Hordoftoota qabaa. Namni keenya amma gabrummaatu irra jira, ka biyyaa bee, ka mana arabaa keessa jiru, ka hojii fixee nutti gattaa'ee hafuura baafachuuf deemu nu laala malee kaan hin dhaqqabu. Yeroo uummata akkana dhadhaatu kana maalirraa goonaa nuti busydha jedhanii hin dhaqqaban jechuun nu laalu gabrummaadha tana wanni nu godhe. Inshaallah garuu Inshaallah amma keessaa maashaallah akka duraanii caalaa commentii olii godhee jiran. Amma dur viidiyoo namni 15,000 faa laalee likeii 100 faa qabu jira. Viidiyoo namni 50,000 faa laalee likeii 200, 300 qabu jira. Amma maashaallah viidiyoo namni 10,000 yoo laale likeii 2000, 3000 likeii godhuu baranii jiran. Maashaallah ati fuuluma dura deemu jira. Akkuma takkaan inshaallah. Gaafiin itti aanu, masalan yoo namni gara keessaatiin Instagramaan yookiin Facebookaan message godhe, "Umkaanus na gargaaree, YouTubaan baradhuu fedha," siin jedhe, akkamitti gargaartame? Wallahi nama hedduu naan jee, nama san gargaaree yoon jeenumaan faradee hin gargaarre. Wanni ani itti gargaaruu danda'u takkittiin, yoonii fi viidiyoo san YouTube banatanii viidiyoo irra gad lakkisan, viidiyoo san laalee viidiyoon bareedaa yoo ta'e share nin godhaaf community tiyya jalatti jechuudha. YouTube banachuu barbaannaa warra jee immoo irra guddaa isaan Sa'iid na gaafatanii, ani nama hundaaf raqama Sa'iid kan nunis ni ulfaata. Inni namni kun nama hedduu, namni YouTube banachuu fedhu kana hundaaf raqama Sa'iid kan nunis ni ulfaata. Anis haadha ilmaan lamaati, gattaa YouTube kanachi qabee as qabee banuuf natti ulfaata. Warra viidiyoo liinkii natti ergate, viidiyoo isaanii san laalee, viidiyoon san quality qabaatee xiqqishu haa waan ni share godhan tun waan bareedaa ta'e YouTube yoo nan share godhees faayida malee shareiin ta'e homaan fayyaddu waan fokkottu yoo taate. Wanni godhuufii danda'e, liinkii nama YouTube banuu beeku afaan Amaaraatiin ta'us afaan Oromootiin ta'us barbaadeetiin liinkii sana ergee fi achi jalaa laaladhaa YouTube akkanatti banatanii jee godha malee nama takkaa YouTube banee jee hin faradu, hin banne warra as jiru, warra mana kana keessaa malee. Okay, nama ati gargaartee YouTube bantee fi bakka gahe ni jira? Mana kana keessa yoo taate Jannaan ni jirti. Yaasmiin illee nama dhiistee qotte malee ni jirti. Imaantuu eenyummaas namni biraa biyyarraa illee mucaa keenya tokko viidiyoollee hattaamarra irra gadhiifnee fi yaani ni jira, namni nama hedduudha Yaman keessa yoo taate. Laakiin biyya birarraa liinkumaan ergaaf mana waan biraa godhuuf. Okay, طيب, gaafin itti aanu, مثلا YouTube banuu ni beekta. Tolchuu ni beekta. Yoo مثلا namni dhufee nama tokko tokko jira, amma Chaayinaa irraa fa'aa suuraa Chaayinaa si erganiiti bas isaan Oromuma yookiin Araba hack jala godhuu fedhan. Waan kana ofirraa dhorkuu dandeessaa? Waan kana ofirraa dhorkuu, telefoonni kiyya Arabinyaa irra, Ingilizinya irra yoon ifin jee dhugumaan hin beeku. Yoo telefoonni kiyya Ingilizinya irra jiraate, ani Ingilizinya yoon ifin barreeffama waliif fidee dubbisuu beekallee hiika isaan beeku. Yoo Arabinyaa irra jiraate, wanni feete yoo na dhuftee ofirraa dhorkuun hin danda'amu jira. Karaa Arabiffatti, karaa immoo afaan biraatiin yoo na dhufan, wallaahi akkuma fedhan na godhan malee, sodumaa yoon ifin irra gadintuu inni ofirraa deebi'e malee, wanni kun waan kalaqaati jee qalbiin na shakkitee dubbiseetii waan kana ofirraa dhorkuu danda'a hin Amma irra hedduun isaaniiti hack godhan waan isii ergan. Linkii isii erganiiti viidiyoo akkanaati midireessi jedhan, ati viidiyoo kana seeneetiin ilaaluu jettee tuyxe, خلاص maalumaata kee ka telefoona keessa jiru, passwordiidha, waan hunda yaa harkifatan. Akkas irra hedduun akkasitti hack nama godhan. Ifirraa egaa waan akkanaan immoo inni kana dhuftee hin beeku, Rabbi ganaaf illee natti hin fidini. Hin beeku garuu yoo Arabinyaan na dhufte ifirraa waan kana numaan danda'a, laakiin irra guddaa liinkii namaa namni na dhufu warraan beeku yoo taate malee, namni hin beekne kan natti erge dhugaa himuudhaaf irra gad tuqee ilaalu waan walla waan kana waan inni hedduu dhagee jiruuf hedduu kana irratti. Gaafiin itti aanu, Mukaanos, amma maasha Allah istiidiyoo qabda. Ifaa qabda. Tayassini. Maasha Allah. المهم keessanuma jechuudha. Yaasi bichaa miti. Hojjuma eegaltan, hojjuma isin waliin geessan. Maasha Allah, ammaan tana daawwattanii jirtan, quality bareedaa, waa hedduu bareedaa gadhiisu jirtan. Dur gaafa dura eegaltan, telefoona akkamiin eegaltan ni yaadattaa? Qacarratti yaadadha wallahi. Telefoona Galaxy S shanaffaa. S Five. Five eegallee kayaasini osoo gaafa duraan qaba gaa osoo naaf inni walitti hin dhufin dura duubni isaa hundi caccabaa kana. Bas gaafa san waan maanaa viidiyoo kana hin beekne, viidiyoon keenya channelli keenya silaa hack ta'uu baate gurraacha kana ture. Wallahi laazim ka ifaan feetoo jiraattee telefoonni waan bareedaa hin taaneef gurraacha tokko ture. Telefoon akka duubni caccabaa tokkoon eegallee, ani garuu maanaa natti hin qabu, hin beeku ture. Amma dhiyoo tanaa kanaa waan telefoona kiyya torbaffaan hin maruu ture, osoo Yaasin biyyatti hin kutin telefoona kiyya torbaffaa kan hin qabu hin maru ture. Eegas amma 10ffaa bitadde malee inni kute. Sanuma booda egaa telefoonni sanis nurraa cabee, YouTube eegalleeti telefoonni kiyyaas cabee, kiyyaasinis cabee idduutti ni dhiisne. Anis garaa hin qaba baay'ee takka baatee 2 telefoonni sababa cabe kanaan Yaasin dhiise jechuudha. YouTube sababa telefoona waan bitatuunis hin qabu, alhamdulillah gaa Rabbiin wanta nama godha malee waan telefoonaan bitatu dhaba keessa dhiisee. San booda deebi'ee egaa maallaqni YouTubaa yeroo duraatiif dhufee obbo san telefoona saglaffaa bitatee bareeda egaa saglaffaan kun gaafa suuraa 750 bitee gaafa dura dhufu, gaafa san saglaffaa bitatee, saglaffaarraan alhamdulillah rabbil aalamiin kaamera baanee, kaamerarraan kaameraan galee kunnaan kunoo kurnaffaan. Maashaallah, kurnaffaan maashaallah bareedaadha. Kurnaffaan bareedaadha, ammas Rabbi kaameraan nu haa baasu jaaduu, anis kaameraan na haa baasu. Inshaallah, itti baata. Guddaratti ni baata. Ay, YouTubera abbaan fedha yoo ta'u, kan miliyoona 10uu qabu, kan miliyoona 20uu qabu, dura ugguu eegalu quality xiqqaan, telefoona qabu, telefoona xiqqaan. Ka akkanumatti ka'ee kaameraan eegalu hin jiru. Irra hedduun isaanii yoo laatan telefoonuma xiqqaa quality hin qabne, gidaaruma mana isaanii keessatti akkanumatti eegala. Ittuma fufi, bakka guddaa geessa. Okay, Mukaanos, gaafa inni itti aanu, YouTubera jechuun akka yaada keetitti eenyu? Eenyu maqaa YouTubera fudhata? YouTubera jechuun. Maqaa YouTuberaa fudhata gisee jettu. Gisee jedhu matalan amma an ka'ee lafaa viidiyoo namaa buufadhee YouTube irra kaa'e. Fuula kiyyaan asin bahu. Viidiyoo manaatiin TikTok irraa fuudhee khalaas 100,000 naa laale, subscribe 30,000 qaba. YouTuber naan jedhuu ni dandeessaa? Eenyu? Maqaa keetuun beeku, akkamtu YouTuber isin. Okay, maqaa YouTuberaa akkamitti eenyu fudhata? Maqaa YouTuberaa namni fudhatu nama YouTube qabu qaba. Maqaa YouTuberaa abbaa. Matalan an akkas akka fakkii sii fide bara. YouTube banadhe. YouTube banadheemi viidiyoo arkeen irra gadhiise. Kanamaa matalan viidiyoo kee fuudhee irra kaa'edha. Viidiyoo TikTok irraa fuudhee, Facebook irraa fuudhee, Instagram irraa fuudhee walitti qaqqabeetiin YouTube kee irra kaa'e. Fuula kee gadi hin dhiisu, anaa haasoo gadi hin dhiisu. Maqaan Ani viidiyoo namaatti irraa hin chaanaala kee guddifadha. Chaanaala kana abbaan qabu YouTuber jedhuu ni dandeessaani? YouTuber jechuun hin danda'u. YouTuber jechuun nama hojii fi hojjetu. Nama xiqqaatus ol bahee viidiyoo ifii dhuunfaa ifii bachachee fedhe maaliif hin taane, gabaabaa fedhe maaliif hin taane, fedhu dheeraa fedhe maaliif hin taane, fedhu quality haa qabaatu, fedhu haa dhabu, nama viidiyoo ifii yaadee fi dhuunfaa ifii fidee gabaabbatus hojjetee chaanaala ifii irra gadhiifatee maqaa ifiitiin xiqqaatus beekamuutu YouTuber jedhamuu danda'a malee namni waan namaa fuudhee gadhiifatu numa jira. TikTokaan kan miliyoonni meeqa laalamuufii jira. Arabaas haa ta'u, lammii biraatis haa ta'u, laakiin nama akkasiisa hin beeku. Niin arkee YouTuber irratti arkeen jaa malee YouTuber baruu irratti arkeen jiru. Sun YouTuber hin jedhamu. YouTuber hin jaamu. Waan namaa hatu, viidiyoo namaa irra kaayatu YouTuber hin namaa jedhamu. Gadhiifatu. Reaction afaan irra dalaguun ni jirti. Waan reaction adii. Cinaa keessee reaction irra dalaguun ni jirti. Laakiin dhuunfuma viidiyoo san fuutee hojii namaa gadhiifattee maallaqa irraa argachuus ni dandeessaati. Laakiin YouTuber jaamtee maqaan kan kee abadan hin beekamu yoo chaanaalli sun sirraa haftee maqaa kiyyaan Namni hin si beeku hin beekama jettee chaanaala biraa banattee akka nama takkaa YouTuberatti hin argamanii tokko taatee kaata hin beekamtu jechuun waan namaati. YouTuber jechuun kanuma maqaa ifiitiin dalagu. Yes, aywa, sah. Okay, gaafiin itti aanu Ummu Kaanus, bakka ati yaada keetiin ugguu YouTube dura eegaltee maallaqa irraa argattee, faayidaa irraa argatte, bakka yaada keetiin niin gaha jette geesse moo garaan gahe? Bakka yaada kiyyaan hin gaajee takka ta'een hin geenye hin qabu. Takkaffaa gaafaan dura eegalu viidiyoo kiyya silaa jiraate irra kaayyatta gubbaa kana viidiyoo kana isheenis gootu siree gubbaa ta'ee naaf yaasinaa ture, laakiin hin jiru viidiyoon san hundi amma numa jiraan isaa garuu kaanusuu irra. Takkaffaa yaa rabbi kiyya mana hanqanaa tokko keessaan galuu ture. Yaa rabbi kiyya mana kana keessaa na baasiin jee mana hedduu manaan hawwuu ture. Shuggaa kireeffachuu, qulfa sadii kophaatii jechuu namaa hojjetu hin ta'in, qulfaa takkaan namaa hojii kutaa tokko keessa gara na argu turtan. Alhamdulillah, gaagaafasiif naaf bareeda sanumaan. Mana kana keessaa na baasii bakka biraa nagaa hin jee niin gahee. Istiidiyoon barbaadee yaasin tanaan of tolche. Akka niyyaa jechuun. Qulfaa hirribaatiin jeeniin afadhee maadanii godhadhe. Yaani bas alhamdulillah rabbil aalamiin, telefoona guddaan jeeniin argadhe. Yaasin kaameera hawwuu ture, kaameeraa sanii argate. Laptop itti dabalee hawwee laptop sanii argate. Gaafa galuu deemu ammas kaameeraa xiqqishaan ibsa. GoPro. GoPro. GoPro dhaasa. Xiqqishaa san hawwuu ture. Sanis maashaallah rabbiin akkuma sitfatti isaa tokko bitee bitatee galee, wanni nuti YouTube seennee hawwine hundi alhamdulillah rabbil aalamiin takkuma takkaan suuta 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 daraja darajaan naa ta'u jirti. Ammallee hawwiin xiyya guddoodha jechuudha inshaallah. Amma hawwiin xiyya garuu biyya tana keessaa kara galaa deemuudha. Galatanaas rabbi siyaasa jaa du'aa. YouTube seeneetu wanni namni yaada tanaan ta'in ni jirti si'ee yaadu, wallahi laazim dhugumaan alhamdulillah rabbil aalamiin irraan tujjaarre garuu dhugumaan. Laa, tujjaaruu miti, ilmi namaa takka gubbuu waan takka eegalu lafaa ka'ee alaaxuul mana doora 10 ijaare jedhee alaaxuul numa ijaaru. Tokkorraa eegala. Lama itti aansa. Sadaffaa, afuraffaa, shanaffaa, akkasumas tokko tokkoon ga'a malee. Jireenya kiyya keessatti alhamdulillah rabbil aalamiin jijjiirama jireenya kiyya keessatti fideetiin jira. Yaasinleen akkasumatti waan inni niyyate takka takkaan guutamaaf jirti. Illeen akkasumatti Allahumma innu maallaqa irraa walitti qabachuu hin dandeenye. Maallaqa irraa walitti qabachuun san niyyaatii fuulduraa fi tunilleen akka bakka naa geessu inshaallah abdii. Garuu jireenya kiyya alhamdulillah bareedaan irraa jiraachuu jira Itoophiyaa, rabbii kiyyaaf galanne. Inshaallah bakka yaadni kee niin gaa jettees inshaallah ni geessa. Okay, gaafii akhiiraa, gaafii illee miti, gorsa nama YouTube banachuu fedhu, nama YouTube eegaluu fedhu, gorsa maal gorsitame? Gorsoonni nan gorsu waan namni dalagee hin dalagina, fakkeenya namarraa hin fudhatina. Waan namni dalage dalaguun xabiyyii rakkoo hin qabdu. Laakiin fakkeenya namarraan fudhatina. Fakkeenya xiqqaattullee laal, yaada fokkotaa fedhe maa hin taane, yaada mataa keetii, yaada haaree tokko fiddee yoo irra gallakkiste, waan mustariyaan takka ammoo haan hojjette osoo hin tahin seera yuutuubaati. Waan namni su dura dalagee yoo gallakkiste irra waan haaree takka fokkottu fedhe maan taane mataa keetii yaada uumtee fiddee yoo gallakkiste, yuutuubnileen irra sii oofee viidiyoon sun sii ilaalama jechuudha. Yaada mataa keessanii xiqqishaa tokko maaliif hin taane dalagaddaadha. Viidiyoo akka fedhan maaliif quality hin qabaanne, laakiin tana hunda caalaa namni telefoona afaan qabu, ifaa afaan qabu, bakkaan bareedu taa'ee ifaa maruun qabu faa jeeti kan if duuba deebi'u jira. Hamileen abadan sila kanaa teessin cabuu hin qabdu. Maaliif inshaallah hulaa dura teessee maaliif hin marre, manni kee akka fedhan maaf okkotaan taane abadan hamileen si cabuu hin qabdu. Ani immoo wallaahi laazim dhugaa himuuf yuutuubar gurguddaa istiidiyoo bareedduu keessa taa'u ilaaluurra nama tokko hamma hamileedhaan hojjechuudhaaf hamilee jiru kan bakka fokkottu takka taa'ee hojjetu san viidiyoo san irra ilaalu fedha. Wallaahi laazim viidiyoo Yaman keessaa abadan wallaahi nam takkaaf hin laalu. Nama amma lafaa kee ka hamilee yuutuubii jiru agartee, nama sanii irra laalu hojjedhe, irra laalu jaaladha jechuudha. Namni illee akkasuma gizee hamilee fuula keessa irratti argan hordoftoonni illee si laalaa deemaa, si jaalachaa deemaa, share si godhaa deemaa. Nuti amma akkasuma siruma irra teenyee haasa'uu turre, mana hin qabnu, ifaa hin qabnu, telefoonni keenya telefoona dhaamaa tokko ture, akkuma nu beektanitti wal beekne jechuudha. Ilaan qaarra bakka kana geenyetti. Laakiin Allahumma maalii wanni asiin nu gahe abdii muruu dhabuu keenya jechuudha. Wanni biraa takka asiin nu geenye abdii abadan hin murinaa. Yoo bakka tana ni geenyettanii niyyattan, laakiin teessanii niyyachuu osoo hin taane yoo tattaafattan, wallaahi laazim ilmi namaa bakka yaade abadan ni gahaa jeetii yaadaan egaa niyyaatiitti waa hedduudhaan irra gahee arge. Saniifuu waan takka yaada yaaduu qofa osoo hin taane tattaafattanii itti geessanii tattaafadhaa, abdiin murinaan isin jaadhaa kanuma. Amma yoo irra hedduun isaanii nama yuutuubar guddaa arganiiti kaamera qaba, istiidiyoo qaba. Ani maaliin godhaa jaa? Maali akkamittiin eegala jaa, waan kanan qabu. No, waan xiqqoon eegala. Amma yoo agartan fannaanota gurguddaa aalamarraa beekamu, Shaarukaan yoo fedhe, Kiristiyaanoo fi Miisii fa'a yoo taariika isaanii ilaaltan Ay waan dur wallahi ugguu eegalan, jara kubbaa taphatu fa'a dur ugguu eegalan maalirraa eegalan? Shaararratti waan gurguruu turan, bishaan joola irratti bishaan gurguranii itti deemanii kubbaa taphatanii namuun beeku kophee ciramtuun taphatu turan. Amma waan isaan dalagan kana jaalatanii dalagan. Akkasitti bakka guddaa geessa. Yoo waan biraa sammuu ta'e keessa guuttee akkana malee hin ta'u jettee if dhaabde, bakka takka hin geessu. Akkasumatti gaafii fi deebiin keenya asitti dhumata. Galatoomii mukaanus waan asitti nu dhiyaatteef. Akkasumatti daawwattootaa fi kabajamtoota keenya kan ilaa Ani gaafii fi deebii nama na gaafatu nin jaaladha wallaahi laazim. Maaliif ni beektaa? Waan niyyaa ta'e keessaati haasoo. Waan yaada kee keessaa akka bakka itti baafattu dhabde agartee, sanii gaafii fi deebii kana keessatti firraa baasta. Namni gaafii fi deebii nama gaafatu hin jaalatu. Ani garuu niin jaaladha wallaahi. Lennu waan na keessa jiraatiin ofirraa baasuu fedha. Waan san viidiyoo hogguu namni gaafii si gaafate tasi keessa turte hunda baafta. Saniifuu walla galatoomin siin jala gaafachuu. Isinis hordoftootaa fi kabajamtoota keenya galatoomaa isiniin jenna. Kan ilaa asii laalu jiru hedduun isin jaaladha. Hedduun isin jaaladha hordoftootaa kabajamtoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hanga viidiyoo biraa wal agarruutti nageetti.